Isinirraa fixu jira, sirrii mi jaan. Salaata isin dhoorkee, sirrii miti jaan. Rabbiin subhaana wa ta'ala wayita farshoo gartee dhoorkee wanni godhu ويصدكم عن الصلاة وعن الذكر jee bara. Salaataa fi zikrii isin dhoorkitii farshoon jee. Si galu jira? Akkas jee Rabbiin subhaana wa ta'ala, akkas je'eeti gartee irraa dubbate. Haya, nama gartee jimaa qama'uun salaata dhoorkite. Salaata dhoorke. Jammaa dhaqee salaatuu dhoorke. Maal jimaan? Haqa jaartii eeguu dhoorke. Haqa lubbuusaa obboleessoo waliin beeynu. Waliin beeynu, meeqaa jira ka gartee warri isaanii biyya alaatii itti erganii ka waa takka waa gargaarsa waa itti ergan, ka gartee inni gartee mubazziree ajaa'ibaa ta'ee maallaqa fixee maallaqa nama bira kaayanii fi haqama hubar qamaa ta'e beekan, sa'a 24 maallaqa nama bira kaayanii fi namni san waa xiqqoo waa xiqqoon itti kan maal taatan jara keenya. Haya, waa xiqqoon maallaqa itti kannanii siin jee, sa'a 24 saayibban isaa walii qabee qamaasisa. Huccuu dhiqachuu hin qabu, qaama dhiqachuu hin qabu, manni isaa tortora. Dhiisi, salaataa fi qara'uu fi maarree fi gartee dalagachuu isa dhaqqabaame. Idan warra kanaa kana irratti xiyyeeffadhaa. Warra kanaa kana dubbadhaa. Warra jimaan maanu qama'uun irratti haraam ta'uu jira. Nama jimuma qama'uun irratti haraam ta'u. Dhiiga qabaa. Ijoollee daaraa godhe. Hay, dubartiin gartee babbareedduun tun gizee gartee as jala jimaa kaayyattee haayilaandiin deemtu maali gizee jetteen, hay, namayyuu kun akkana deemaa nimi yookaan nama tuffatanii sin jettii bara. Nama tuffatanii, na tuffatanii, gartee namuu kun dubartiin cufti gartee fudhattee deemti. Ani yoon gartee kana jala deeme maal naan ja'anii hanga ja'an takka sadarkaa. Ka dargaggeessaa akkas. Nama gartee afaan gogogaa bira taa'u humaan qabu hooroo horaa xiqqoo sirraa absinaa jedhaniin. Dirqiidhaan si barsiisan. Amma si galte? Abbaa. Dhiirtii hoo ajaa'ibaa ni jirti? Eeynaam. Warra qama'ee dalagaa isaa dalagatu. Warra qama'ee quraana isaa qara'u. Warra qama'ee salaata isaa salaatu. Masgiida malee salaan. Rijaalli ni jira? Ee, ni jira. Ajaa'ibaa. Dhiira ajaa'ibaa jira. Haqamee immoo qoonqoo nyaatee kan if hin cufne. Akka jaartii hoo dhiiroo san hin kijiboon. San gartee dubbiin jabdu. San dubbiin jabdu. Galee san dubbiin jabdu. Maaliif ennaan waan beeynuu beeynaa. Silaa shamarran bikka tana interview godhanii. Ile osoo gartee interview godhanii dubartii, wallahi ajabal ujaab, waan ajaa'ibaa, waan ajaa'ibaa. Tanaafuu nuti waan jennu, khaasatan sheekotiin Harargee, itti yaadaa, waan kana itti yaadaa, itti yaadaa, dhaabbadhaa, itti yaadaa waan kana. Wanni kun hedduu khaxara. Waan kana yoo akkanatti itti ustan, dhaloonni daaraa ta'e, dhaloonni dhukaawe, dhaloonni dhukaawee jira. Dhaloota gartee gabbahee nama tokko, fakkeenyaa namni tokko jimaan haraami yoo jee, ulamaayii san arrabsu. Lolee dachii garagalchee wooma duraa tuqaniif, akhi, maal taate? Ulamaayii gurguddoo moo? Yaada isaatii bar, yoo haraami jee arranfamuu qabaa? Yoo haraami jee. Lakki, haraamii miti, wanni kun akkana akkanatti waan akkanaaf faayidaa qabaa, faayidaa akkanaa qaba jii dubbadhu. Hin tuqin, isatti dhiisi. Inni haraami jeemi, allakkii kunoo kan halaaliin ja'a, kunoo daliilli kiyya kanaa, faayidaa akkanaan nuu qabaa. Si galee, waan akkanaan naa qabaa, waan akkanaa qaba jii dubbadhu. Wahakadaa wa illaa yookaan imtihaana wal godhuun gaarii miti jedha keenya. Zalaalam gizee gartee namni ulamaa'iin tagabbaatee yoo jimaan haraami jette wal arrabsuu, namni kun wal jibbuu, tooyida irratti, aqiidaa irratti namni akkasitti gartee walitti duulu hin jiru, beekadhu. Abbaan fedhe aqiidaa waan fedhe ja'a, abbaan fedhe tooyida irraa waan fedhe laaqqata, namni dubbatu tokko hin jiru. Namni dubbatu tokko hin jiru. Kammoo nuti gaggeessa meeqa dhabne, shamarran meeqa dhabne. Shamarran meeqa dhabne. Ni beeyna akka wanni kun siin liqinfamne ni beeyna. Walaakin immoo wanni kun si miidhuu jira, ee si miidhuu jira, biduuni shakkin, shakkii takka malee si miidhuu jira. Jimaan nu miidhuu jira, ee nu miidhee nuti. Nu miidhee jira. Faayidaa hoo nuuf qaba, ee ni qaba faayidaa. Si galee? Immoo faayidaa isaarra irra guddaa miidhaa isaatu hedduu. Numa hin shakkin ati. Numa hin shakkin. Warra qamee warra haqa dubbatu gaafadhu. Gaarii miti obboleessoo, kana walirra diddibuun gaarii miti. Walirra diddibuun gaarii miti. Walirra diddibuun gaarii miti. Haala hamaarra jira nuti. Hanga akhlaaqallee gartee tadmiira akhlaaqallee akka malee nu godhan, iyyuu qofa dalagaan teenya. Walitti iyyuu, kabajaan takka kan jirre, masgiida keessaa ni iyya. Dafaa iqaamaa ja'a. Dafaa nuun salaataa ja'a. Maaltu kas godha beektaati? Maaltu kas godha? Deemni atummaan deebisi. Cal je'ee quraana qara'ee yeroo iqaamutti, yeroo imaamni dhufutti numa eeggan. Deemu kunoo masgiida cufarra deemi, tarfi laali deemi. Si galee? Hai. Barattoonni jimaa qamaan malee haxanna'uun ta'u. Dargaggeessi gartee jimaa qama'u malee garteen oolu, yoo jimaan qamaanne isaan oolaa siin ja'a. Aboo deemi, abbaa kee gargaari, deem dalagi. Deemu waa qabadhuu deddeemiin. Biyya namaa yoo dhuftee waa qabattee deddeemta. Dalagadhu, kayi kayi akhi, dhiisi jimaadhaa, kayi dalagadhu. Gizee kana ajandaan jimaa jiru kana ofirraa yoo waan gartee kanarraa dubbanne malee yeroo biraa nu dhagahu hin jiru. Carraa nutillee carraa tana fayyadamna. Carraa waan gartee yeroo hedduutti gartee wanni ana tana waan jaa gaafaan gartee gabbuu illee jechuu ture. Irraa dubbadhee ture. Numa dubbannellaa hin dhiifnullee, maaliif annaani waan dhiisuu taatuu mitun. Waan garaa si nyaata. Ijoollee xixiqqishoo gartee jimaa nyaattu. Si galee? Ka abbaanuu akka inni qama'u hin feene dhoysee gartee qama'u, dhoysee timboo dhugu. Si galee? Akka inni rakkoo maaliif dhoysee qamaa? Maaliif gartee dhoysee, maaliif siyyaaraa dhugaa? Yoo fi qamee mucaan akka qama'u hin fedhu, rakkoo guddoodha jara keenya. Kanaafuu kuni ibaadaarra rakkoo fide. Qamaanee qaraanaa, qamaanee gartee quraana dubbifnaa, ee siifisan nama tokko tokkoof. Lakkii, dargaggeessi keenya cufti qama'eeti gartee quraana nuu qara'u jira. Egaa dargaggeessi keenya cufti qama'ee quraana nuu qara'u jira. Mee tana nuu deebisaa. Dargaggeessi keenya cufti bikka barcaatti salawaata nuu buusu jira. Quraana qara'uu dhiisi. Bikka barcaatti gartee quraana nuu qara'u jira. Galee hin barbaachisu jara keenya. Hin barbaachisu. Kaan ijtihaada. Haraamii halaaliin ijtihaada, waan gartee masalaa fiqiiti. Masalaa fiqiiti. Walaakin nuti immoo rakkoo miidhaa inni qabu tu gartee nu yaachisu jira. Kan inni akka malee godhe, kan inni dargaggeessa keenya irraa yeroo fixe, kan inni dargaggeessa keenya daaraa godhe, dhukkeessee jiruu keessa hin jiran. Dhumanii huccuu keessatti. Huccuu keessa dhumanii jechuudha. Rubbamaa dargaggeessi biraa ka silaa ispoortii godhee maal godhee fiigu gartee adawwii duraa yoo fiigee adawwii duraa bahu. Yerootti gartee jabaatee humna baasee ibaadaa isaa godhu keessa jira. Dargaggeessi amma 20, amma 25, amma 15, 16, 17, 18 dhukkaawee jira. Wahaakadaa. Hai. Barboo nama hedduu bar hagartee aboo yookaan jimaa dhiisi yookaan na hiiki faa jetteeni jimaa dhiisuu irra si hiikuu irra jiraa ka jedhuun hedduu mi. Hedduu hedduu miti jira moo hin jiru. Ka isiirraa dantaa hin qabne, ka isiinis teessee afaan kaayyattu, ka shiishaa harkiftu, ka inni gartee hajaa gartee irraa waa takka irraa onni jiru. Karraa boo'u hedduu inni hin qabu ni ta'a. Bar akkas aksi bilaaksii taate bar faallaa. Akkasi jara keenya. Wanni kun yeroos fixe. Yeroo dargaggeessa keenyaa fixe. Yeroo hawaa uummata keenyaa fixe. Ibaadaa dhoorke, barachuu dhoorke. Barachuu dhoorke, dalagachuu dhoorke. Dalagata sitti hin dhiisu. Barachuu sitti hin dhiisu. Galee? Akkas. Kanaafuu yoo gartee qamaate takkaa ganama jabanaa gootee guyyaa dalagachaa oolte, kiisha kaayattee akka gartee ummata gurraacha gartee biyya adda addaa Keeniyaa kana fa'aa kiisha kaayyattee qama'aa takkaa dalayde naangattaa isiin ja'a gootee mee akkas takkaa. Egaa gootee takka akkas hin gootu kaa sitti hin dhiisu. Sitti hin dhiisu naangattaayi siin ja'a. Isan naangattaayi waan ifiin feene waan ifiin goone dargaggeessi xiqqaan kun gartee akka godhu barbaaduun hin ta'u jedha keenya. Hin ta'u. Ijoollee isaanii fageessaniiti ganda gartee biyya gartee jimaan hin jirre irraa fageessaniiti ijoollee isaanii bakka biraa guddisanii irraa fagaadhu jedhaniini kaan firraatti usan. Akkisanillee hin ta'u jara keenya. Akka isaan hin ta'u. Noo dalagaan dhabne, dalagaan tuffate malee namni keenya. Dalagaanuma tuffata malee namni dalagaan eessa dhabamti? Dalagaan eessa dhabamti? Hin dhabamtu dalagaan. Namni gabbahee dalagachuu yoo fedhe hin dhabamtu dalagaan. Walaakin dalagaa tuffachuutu gartee nu alaaqe. Duriis dalagaa dhabame moo jenna. Amatuu gartee dalagaa dhabame, dalagaa dhabame, dalagaa dhabame. Egalee. Namni wali ijaaramee maan dalaganne? Walitti idaatee ni dalagaa? Hin dalagu, walii hin amanu. Akkas jara keenya. Wanni inni gartee nu godhe dubbiinsaa jabdu. Dubbiinsaa jabdu. Itti yaadaa waan kana. Dhaabbadhaa laalaa. Galee? Afattanii irran taa'inaa, jalaa ka'a jara keenya. Jalaa ka'a. Akkasi. Rakkoo ni qaba, rakkoo qaba. Si galee? Irraa dubbadhaallee. Kana waan namayyuu gartee beeku. Kana waan warri qama'uu beeku. Nama biraa gaafachuun barbaachisu bara. Kana waan namni qama'uu beeku bara. Kana waan abbichi qama'u beeku. Waan nama godhu. Waan nama godhu abbichi qama'uu ni beeka. Shakkii takka malee sirri beeka. Kanaafuu rakkoo if hin godhin abbaa. Akkas inshallah. Barakallahu fiikum. Jazakumullah khair jazaa. Abbaan fudhate fudhate, numa dhaqqabsiisu. Numa dhaqqabsiisu, numa himu. Nama yurra gartee wanni jiru waan takka himu malee dirquun hin jiru. Fakkeenyaaf tokko gabbee yoo haraami jee, abbaan fedhe karraa fudhatu ni fudhata, ka didu ni dida. Ka halaali jees kaan gartee ka fudhatu ni fudhata, kaan ni dida. Ka wanni kun rakkoo qaba jees ka fedhu ni fudhata, katti gorfamutti gorfamaa, 1000 didaa, 1000 keessaa tokkoo fudhata. Innama naasu ka mi'atu ibilin. Galee ka gaala 100 keessaa, gaala 100 keessaa jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, tokko agarta. Ka ati yaabbattee gartee deemtuun kaan cufa darsarra guurratta. Ati yaabbattee deemtuun tokko. Galee? Tanaafuu abbaan itti fayyadame itti fayyadamaa, ka dide gartee yeroo isaa harkaa dhumaa, baajata isaa daaraa tahaa, qaama isaa daaraa tahaa, rakkoo isarra dhufa. Rakkoo isarra dhufa. Rakkoo isarra dhufa. Hanga gartee mun beekamu. Yaa ummata keenya, oduu isin duubaa quban qabdanii akkas jedhe namtichi beektaa. Akkasi abbaa nagaya.